ani diasporan. Ugada kumake yarombi yature, gumacha koba hufi badade kurkure, jibbamu itamu hitamu rebamu, hundada namera akoromo kamu. Amadan de tiko dubadde titite, abdiko tikuteni kesa frintite. Ati mwana chala itich abde elte ganna malafarra karchalle fasente. Kayo ke hankate umri ke gubde. Sabake tiv jacha wanat awad ugde. Boda kumacharra biftun ke olbate. Artisti be kamafi kabajamatati. Barabidda sana baradu ahitatu. Barad irri. Da'uuf jilbibbiin miixatu barali kooftaraan rasaasni raabsamu bara namni dhugaa afaan isaa saamsamu bara xiqqaaf guddaan joonja'ee gattaa'e bara gootni surree keessatti fincaa'e bara kattaan cabe sibiilli dhommoqe bara namni abjuudhaan lafa awwaalaa dhaqe bara duuba kokee asaasee qufa'u irri kolaafa meeqeen sirraa buqqa'u ati garuu du'aa fi qophooftee gad baate saba cunqurfamaaf soon bargansuu taate duraaf duuban jettu bitaa fi mirgattuu saanduqa reeffaatiin marfamtee utuu deemtu addunyaa naannooftee biyya baay'ee argite saba keef biyya keef biyyatti deebite Boletti si ege samni si jalatu, konkolata tokko biteo si ilatu. Ana diaspora fi hibbo gudda ta'e. Si nyachuvan ka'e, Facebook hitol ba'e. Sura ke gumbise chichre tarsa se. Makatin kamne mek asif mogga se. Kero jurtun, hafe ferro bittu ta'e. Undu kobe turim mataket tolbae garagal chewa de chire se alal fatte foki abba thorba luk se si flatte akkat manakara jurtho manu batte duba guya hamtu guya abaramtu guya timana bate achumanu haftu ammas egadute surake kafatte boe bosi sudaf dabotti amatte Lafatuna hankate ibiddan bobese odudu aketin addunyat odese badas narran turre natti qabbanae buna ko fudaddeni idduma ko tae Diva sin jechu fagodan kakkabu waye ke dubbachu fa muamile inkabu cubbu ko yadadde salfachu damale malifan makake ka sadaddabale ani diasporani Mekam brank eka. Bukot dua ceko. Malifan si jeka. Ani diasporan ammas kam brank eka. Bukot du lencako. Malifan si jeka. Amajiri demi sagal. Barakumala maaf di demi toko.